Yoo ati immaan tana nama tokko ka saahibaa nama si ati amantu ti waan kana himte jechuudha. Namni sunis nama isa amanu jira. Warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya Akkam? Akkami nagee fayyaadha bakka jirtan marattu. Kunoo gaadhi isiniif dhiyaadheetin jira asirratti. Naafi obboleessa kiyya wajjin jira. Mee Abdi salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordoftoota fi kabajamtoota ilmaan Oromoo gola addunyaa jirtan hundi keessanuu, har'a dhimma takka qabanneeti nutis dhufaa jirra. Mee bika geenyu gaa inshaallah walumaan eena silaawu nu faana buutanii nu jajjabeessuun keessan inshaallah gamanumaan isin gaafanna. Nu hordofaa, nu kabajaan like fi subscribe godhuudhaan nu jajjabeessuun nu faana bu'a. Mee abdii keenya egaa dachaan laata. Mee abdii keenya gaa hayyee gaa dheengaddaa walumaan kufa qabna gaa'e. Ilmaan kiyya san gaa mee akkam jettaan jee abdii keenya gaa. Ilmaan keessan gaa, dubbiin ilmaan keessan baay'ee baay'ee nama dhibdi. Tanarraa gaa insha Allah silaa waan dhufe takka ati haa xumura si harkatuunis haa yoo yeroon dheeratte malee numa dhufa. Xumurri siidhaatti numa garraa. Firii siitiin numa garraa. Tanaafuu egaa baay'ee baay'ee nama dhibdi. Sun gaa si bira kutteetu haa uummata Oromoo hundaa'uu bakka waan nama dhibaati. Ilmaan jechuun tun firii gartee onneeti jechuudha. Tana gaa silaa insha Allah walumaan deemneetu haa bakka isii irra geenyu tana ilmaan kana gartee irraan geenyu kana ni eeyna, furmaanis ni dhufa. Atis ka gamanumaanuu haa insha Allah tasagabbaa'aadhaatuma haa gartee akkaataa ilmaan kee kana gartee itti fudhattuus stepidhaan itti deemna. Garuu wanni takka gartee maan tana gartee arratti maan taane yaamtu isin jirtu jechuudha. Wanni takka marxoon jajjira hidhatan jajjiratti namarraa buuti jedhan. Dhageessaami? Kanaafuu suuta suutaan deemneeti akkaataa ilmaan kee kana gartee itti fudhattuus haalaan gartee ni mijaawa. Ati kanarratti yaadni ati qabdu mee akkam? Yaadni nan qabu, yaadni isiin dheengattee namaatu hanjama gooti. Ilmaanuma kiyyaan fudhadhaa, ilmaanuma kiyyaan laala jee kan yeroo isin hanjama goote. Ilmaatu buucaan na fiigdii bar mana keessatti. Bakka abbaan manaan jira siin ajjeesee si gabbaasaa firaattee asuma buucaa fudhattee na fiigdii. Egaa silaa ati dheengattee san hojii jiraachuu baatte egaa namni duutuma mana san keessaa firaa na gabbaasaa hanjaafi. Dhugaa keeti. Sanuu silaa amma isin ka gootuuf na fakkaatti, amma akka yaada kiyyaatti jechuudha. Silaa amma gartee egaa anfaan isin wajji jiraachuu baadhee waloluun keessanuu hin oolamu waan ta'eef hanqaan gartee amma si wajji an jiru kanaaf laa waloluun keessan laa hin ta'u jechuudha. Ani amma si wajji jiraachuu kanaaf akkan gartee waan an tumsa fudhee ati tumsa fudhattee gartee itti dhaqxee tokkotti isittis ta'uu danda'a. Tanaas kaa atiis amma dura kophattiis dhayxee haalli kee Waan gartee duraan kan akkaataa ilmaan ilmaan kiyya kee kana kana itti hangaan an fudhattu deemee si biraa bakka biraa deemu baadiyyaa baatii afurii biraa deeme san kaatilleen dheeyxee naan laalin, arra guyyaa dheengaddaa san nu wajji dheeyxee laaluun dirqama keeti abdii keenya mushtun san jaamtu san. Mee na dhaga'i. Dirqama wallaahi arraas boruus. Bar qubni namaa kunuu qubni shanan kun wal qixaa hin hubadhu. Yaanni namaatiis akkasuma wal dhabaa ta'a jechuudha. Saniifuu ilmaan kee kana silaa amma dura atis jiraattee carraan gartee hojiidhaa silaa karaa baadiyyaa si dabarsuu baate rakkoo tana gartee silaa amma ni taatii himuu hin taatu dhayxee amma dura ati jiraatte isiin tun yoommoo guyyaa ati kophaa dhayxee fi guyyaa ati namaa wajji dhayxe wanni kun gartee garaagarummaa akka itti qabduun Guyyaa kophaa dhaqe naa hundi ni beekamti hulaan asirraan banuu jettee warri silaa hulaan teetun banaa ta'uu baatte hulaa sirraa ol hin banuu naan jettee bar, bikka abbaan manaa jirratti sin naquu naan jettee bar. Deengatti akkas jettee bar, walumaan akkas jettee. La ee haa jettu isinis afaani atuu hin dhayne beekta, atuu hin dhayne. Wanni imma isiilee lolchiise bakka uleetii fi harkaa fi jecha jajjabaa kan fide kun maali? Akka ati tumsa qabattee obboleessa wajjin itti dhayxeeti jechuudha. Dubbiin takka takka illeen ni jirti jechuudha. Muka ta'e isiin dubbatte illee jechuudha. Jaarif mana Ni jirti baastee jechuudha. deengatti boo. Tun jechuun silaa ilmaan kee bikka gartee sirraa dhaqanii hin qaban. Ilmaan abbaas bira ni jiranii. Ati garuu carraan fudhatuu gartee si dandeessifnaanis ilmaan kee fudhatuun bakka itala dhageessa amma Ibraahim teenya na dhagaye. Ilmaan kee ni fudhattaa miti, dhibbaa dhibbatti ni fudhatta. Garuu akkaataatti fudhattu gaa wariin irra deemna sin jeeti jechuudha. Dirqama ilmaan kiyya arraas boruus ni fudhadha abdii keenya. Ni fudhata. Hanqaan deemee baadiyyaa deemee dalagaaf kutu sanuu. Kabaateef deemee haatti dheeyxee kanaa laalee nuufu an sitti dallaneetin jiran jaartii kan kanaatti. Ana mul'ata wanni kun fuula keetirraayis jecha keetirraayis irra deddeebitee waan kana dubbataa turte. Ani carraan gartee haalli dhaqinsa ijoollee keetii naan mijjaawaa miti ture jechuudha. Ani haala gartee yeroodhaatiif kute asuun jiru jechuudha. Hattaa ilmaan kiyyaa facaasee asirraa kute. Niin dhufe amma asitti deebi'ee jechuudha. Yeroon dhufuu atiis gaa hin dhaabbanne hanga deemtee dalagaa tee habaatee afranii fi asii sadeenii fi hanga waa'ee dalagattisan dalagatteeti dhuftee jechuudha. Anaa dhufee si dura guyyaa waa xiqqoo bule atiis dhuftee jechuudha. Ani gaa amma haala gartee adeemsaatii wajjin tiyyaafuu dhukkaayatiin jira harkaafillee qo'ee qo'oon qabu jechuudha. Kan hin gaa ijoollee kana dhaqee si ilaalee haala gartee akka isaan keessa jiranillee ifa ifatti kan hin gartee sila ani siif mirkaneessa jechuudha. Tanaafi hin dhageenye jechuudha. Guyyaa sila amma gartee ilmaan kee kana fudhannu fudhattu atis dhufte. Yaadaan gatteenyeeti irratti haasoynee dirqama ilmaan kee silaa ifa harka galchuun keessa hin oolamu. Atummaan tasgabbooytee yaada firiidhaan qabannee karaa kanatti bakka deemuu qabnaan sin jedha. Arraas inshaallah guyyaa yoo rabbiin jee haa inshaallah arraas borus ani ilmaan kiyya dhaqee furachuun dirqama waajiba waan irra ta'e takka. Ilmaan kiyya osoo hin jiru hiji hin ijooman. Arraas borus dhaqeetiin fudhadhan ilmoo tiyya sana. Ilmaan kee dhageessa yoo nuti addunyaa tanarra jiraanne dhufan ni fudhattaa ni fudhattee jechuudha. Nin fudhadhaa nin fudhadha qasbattiin fudhadha dirqama. Fudhatuu dadhabnaan matuma kana gubbaa mormaa kana gubbaa gatiif qallaan siin jedhe. Tamam. Kalaas ni ta'a. Namni akka keenyaa namni afaan Oromoo dubbatu namni afaan Daadaree na kaasii dhiftee kaasii hin boonteen. Kaasii maaf irraan boonteen anuratti zannattii ofirraa dubbise. Hogguu amma kaa hiriyaan akka teetii ilmaan kee fudhattee jechuudha. Mee waan takka sanii siif dhageessa. Asii gaa amma kaa waan tokko fudhu ilmaan kee fudhattee jechuudha. Lafaa waan harkatan takkaa fi waan gartee itti gartee itti ciniinatti dhaltu takka namni ija takka ilaalu hin jiru jechuudha. Namni jedhe. Har'a ammoo ilmaan kana akka waan gartee itti dhalteetti itti gartee hagoggattee huccuu lamaan wal gubbaa kaatee jechuudha. Fitti hiitee. Fitti hiitee yookaan haa dhaabbatte. Dhaabbatte jechuudha. Kun immoo dhugaadhaa miti waan dhugaarraa fagooti. Kana gartee namaatu ilmaan masaanuuti naan jaa jechuudhaa fi haala gartee sanii wanni gooti malee osoo gartee akka isiin quban qabnetti dhaynee jechuudha. Isuma ijoolluma gartee feetu gartee karaa bishaan waraabsittu feetu gartee halkan dukkana deemtu sanuma garraan siin jedhe. Saniifuu ilmaan kee ni fuunaa miti ni fuuna. Dirqama. Dirqama ni fuuna. Atummaan waan an siin jedhu kana tasgabbooytee. Ni yoon baane akka mana isiisan dhaqetti mana hijaan dhaqee mana isiitillee ni akka achi dhaqee nama shaakila na goota oowwa gurraan na baafte jechuusin. Oowwa mataan na baafte. Hireedha. Hireedha haasi baaftu haasi baaftu sunis. Dhageessaa garuu dibicha irraan tana gartee adii nyaate boru gurraachaafis ni ta'a. Waan jiru takka silaa ni jirti jechuudha ogummaa oguu dubbatan beektaati. Sunis hin laalamne isiidha haa dubbattu atilleen rakkoo ilmaan keetii fidhayte carraadha isiilleen bakka bakka jiran ati buutellee seentee jirti haa seentu atis insha Allah carraan kee rabbii siif tolcha ammoo waa'ee sila ilmaan keetii ni fuunaa mii ni fuunaa jechuun kiyya na jala deemtee tasgabbooytee waan an siin ji'u fudhattee akka gartee itti fudhannu ilmaan ni goonaa mii 100% ni goona jechuudha. Inshaallah ni goona dirqamaan goona dirqama waan jaawwan bar waan jaalatne goonuu miti. Atummaanu ati ilmaan kanaa eessuma taata iji arra gaana dura na dura buutee gaana jajjabeessitee iji akka lafa na dhiisne na jajjabeessitee ilmaan kiyya kana hojii fuudhuu qabdaan siin jaa. Ani ilmaan kee ani eessumaan ta'a eessuma jechuun ni beektaan deebi'u aha na seemuu miti. Ani silaa amma ati carraan silaa gartee ilmaan kana biraa karaa gartee as keessaa karaa biyya biraa tokko kan gartee si ati deemtu taate jechuudha. Ani ilmaan kana amma akkuma waan ati gartee bira jirtutti illee ilaaluu ni danda'a. Taaka ji. Amma immoo atis carraan dhuga waan ati jirtu tana bira ta'ee ilmaan kee dirqama si wajjin fuudhaa ati immoo tasgabbooytee na jala deemtee akkaataa itti fuudhu naatu haala mijjeessa. Ni mijjeessa. Dirqama ilmaan kee si harka galuun kee hin oolamu jechuudha. Hin oolamu ilmaan akkami haadhaan qaxamu ilmaan akkami haadhaan qaxamu. Tasgabbaa'i. Ilmaan akka daadhaan qabu qabu bara. Namnummaan akka keetii ka afaan Oromoo dubbatu. Eh? Bikka ati ijaan gartu tanatti duutee qabrii hin galle. Osoo hin jiru. Osoo jirtuu. Dhabama ta'uun. Masaanuun ilmaan kee ilmaan kee Guddisuun hin ilmaan ta'u. keessuma ta'us nu mana ergattu. Abadan. Abadan abadan. Abadan nu mana erganne gaasiillee. Yoo san dadhabne atis bishaan qorii kaateetuma. Ifajjeesaa. Ifajjeessa. Khalaas. Ani immoo mormaa kana gubbaa'in walitti ilaala. Ifirraa gad muraa'u. Gadi qalaati. Dhageessanii? Tun tanuma ati tasgabbaa'ii waa hundaa uumaa waa'ee sila kanaatis oofteetii nama birattis hin haasa'iin kun dubbiin dubbii citii haa taatu laal. Dubbii citii waan haasawaa taatu hin dubartu. Dubbii haasawaa Waan haasawaa taatu citii illee Yoomma citii nuti jettu. kana gartee haala kana babal'iftee ati na jalaa waan taate nu dura gartee namni kun miira fageeffata. Ta'eemi? Akkam miilan fageeffanne. Ati tasgabbaa'i. Tasgabbaa'i. Nama biratti waan kana haasayin. Beektaami? Akkanitti mas kaanee kaantu jira jechuudha. Funyoon miila dheereeffattee sin jedha. Kanaafuu wanna kana hanumaa fi asiif gartee namnoonni gartee silaa hanqa beekan haa jiraatu. Haa jiraatanii. Tagaji hin balleessin biratti sin haasayin. Tasgabbaa'i. Ilmaan kee dhibbaa dhibbatti ni fuunaami ni fuuna. Tamam. Inshallah ni fuuna ni fuuna arraas boruus ni fuuna ilmaan gaatu numa wareegamne ilmaan kiyya bishaan waraabsiftee isin shaarara ariite. Ni fuuna ilmaan kee. Ilmaan kee dirqama dirqama ni fuudhama. Dirqamaan fudhadhaa ni dhaqee ilmaan kiyya yoo inni dhiisuuf deemaan. Dhiisuuf deemaa. Yoo ati dadhabdee jechuudha. Haadhaa fi ijoollee san haadha amma eetuun tana masaanuu tana wallahi isii fi ijoollee tanaa waliin isii guuraan sin waliin. Waliin fuuna dabalataa. Waliin isaan fuunaa. Jaarsummaan si sunuu haa. As ba'u gisee sana as ba'a inni As ba'u. Inni nuu ilmaan kiyyaaf jaartiin tiyya jeemmee as baha. Gaafa inni as beeka. Dhiirti dhiiraa mire takkaaf takka naa isaa wal kutaa. Ayyo. Naa isaa wal kuta. Hala. Mee waan fedha hafidu. Wanni takka. Wanni dhuftu hin jiru. Guyyaa sana ilaali. Isii humna keessa guddoo sana. Akkanattiin akka reetii akka reetii qeerransa mukarraa gatu malee reetii rabbiyyattiin akkasii rabbiyya Lala haati siin bita haati gartee isii kana sokotaa haati yaaraan buusa kana. Akkana wayirra keesseeti teessee jiru. Wayii subbisee jecha kaayaaf. Gurbaan garuu karaa isaa illee ni beeka jechuun wanta garmaan narra ni baati. Ani garuu namatti illee fidadhu. Isaaf hidheetiin isaanumaa hidhaaniileetti ilmaan gurraan siin jebamu. Kaalaas.